ችግሩ መጣና ጠየቀኝ፣ ዛሬስ ታመልካለህ ወይ አለኝ። ሁኔታ መጣና ጠየቀኝ፣ ዛሬ ታመልኪያለሽ ወይ አለኝ። አዎ አመልካለሁ፣ ከፍ አረግሃለሁ፣ እኔ አመልካለሁ፣ ከፍ አረግሃለሁ። አዎ አመልካለሁ፣ ከፍ አረግሃለሁ፣ እኔ አመልካለሁ፣ ከፍ አረግሃለሁ። Tole, nagaa fi araarri Waaqayyo isiniif haa baay'atu hunduma keessaniifuu, kabajamtootaa fi hordoftoota YouTube channel Tsiggeen kan jedhu jalatti argamtanii, nagaan isiniif haa baay'atuun isiniin jedha. Egaan guyyaa har'aa yeroo baay'ee jechuudha, warra natti dhiyaataniin urufa xaraguun deemaa, urufa xaraguun deemaa jedhaani jechuudha. Urufnumti kun maalii kanatti xaragdu jedhanii namoonni baay'een gaafiitti ta'ee kan na gaafatan ni jirani. Innaa urufa iddoon xaragu kana itti argisiisuufan dhufe jechuudha har'a, warra na gaafataniifis asumaan deebii isinii ta'a jechuudha. Urufa jechuun kun isa kanadha. Yeroo hunda guyyaa tokko oolee guyyaa tokko oolee guyyaa tokko, guyyaa tokko oolee guyyaa tokkodha kan xaragamu jechuudha. Urufti kuni akkuma argitan kunoo baala baay'ata. Already daandiidha jechuudha kan inni irra jiru. Gibbiidhaan alatti daandii gubbaadha. Akkasii egaa kunoo kana jechuudha. Urufichiin ani xaraguu isa kanadha. Qilleensi yeroo baay'ee hin jira waan ta'eef hin harcaasa qilleensi baala isa kana. Baala kana xaragaa jechuudha guyyaa guyyaadhaani. Guyyaa tokko oolee guyyaa tokko, kunoo akkasii haga inni baay'atu laalaa lafarraa. Guyyaa tokko oolee guyyaa tokko yoo xaragamu kana akkasittiin kunoo lafarratti baay'atee jira jechuudha, yaa uummata qeeshtii. Urufni jechuun kunoo isa kanadha. Urufa urufa jetta, urufumtatti xaraddu kun maali jettanii namoota baay'ee gaafii isinitti ta'e, warri natti dhiyaatan, warreen egaa urufa xaraguu kan koo kana yeroo baay'ee isinitti himu jechuudha. Kanaafiyyuu urufichi kana fakkaatan isiniin jedha, uummata qeeshtii, asumaan deebii keessan argattan jedhee abdiin qaba. Kanatti aansee immoo erga immoo namni tokko kaayyoo fi karoora qaba. Gaafa biyya isaarraa bahee gara biyya hambaatti yookiin immoo gara biyya tokkootti deemu, kaayyoo fi karoora isaa qabateeti kan inni deemu. Kaayyoo fi karoorri keenya sun immoo dirqama gadi nu jechisiiseet nu bulcha jechuudha. Waan hunda jalattiyyuu gadi nu jechisiisee nu bulcha. Osoo biyya abbaa keenyaa ta'e yookiin immoo osoo kan maatii keenyaa ta'e akkanatti hojjenna natti fakkaatu. Already ani akkanan turre. Maatii kootiif akkasitti hojjetaa hin turre jechuudha. Maala yaada seetan, amma maatii kootiif osoon akkasitti hojjetaa ture hin jedhee tana yaada jechuudha. Dhugaa akkan amma hojjedhu kanatti osoo maatii kootiifis hojjedhee jiraadhee, urfa xaragee maal jedhee jedha. Already Ergaan siqee bara ijoollummaa har'as dhufee dura koo akka dhaabata. dhiiratti hojjetaa ture jechuudha waan argu. Yeroon taa'ee taa'ee itti yaadu abjuu natti fakkaata. Abjuu natti fakkaata. Bakka bakkuma dhiiraa bu'een hojjetaa ture jechuudha, dhugaa waaqati. Innaa gaheen akkana miti, amma kana miti jechuudha. Akkasitti amma kana guddina amma kana hojjedhe jedhee hin yaadu. Ofiin of ajajeen hojjedha, yeroo sana waan ofii kootii yaadeen hojjedha malee isaan na ajajanii miti. Osoo isaan na ajajaniituyyuu hojjedhe immooyyuu hojii amma kana kana akkasitti urfarra bahee daandii irra xaraguu maal kana nan hojjedha natti fakkaatu, osoo biyya koo ta'e yookiin immoo osoo kan maatii kootii ta'e jechuudha. Egaa akkasuma taphni gara maatii kanaatti dabalamtan like, subscribe gochuu hin dagatinaadha. Isiniin jedha, akkas fakkaata. Amma immoo isaan xarage sana gatuudhaaf deeman jira jechuudha. Iddoo qoshaashaan itti gatamutti deemee isa gatuuf hin deema. Rufti isaa duwwaadha, waan nama dhibu. Laficha gaxarii wayii keessadha kan inni jiru. Akkasi. Gatee deebi'uufan jechaara jechuudha. Daandiirra deemaa jira amma. Deebi'eetii dhufeen jira, gara qe'ee gahaan jira jechuudha. Akkasii uummata qashtii egaa deebii isinii ta'ee jira gaafii keessanii fi isiniin jedha urfichi nani xaragu kunoo sana fakkaata amma daandiirra jira gara manaatti deebi'aatiniin jira. Hunda isaa xaragee qulqulleeffadheen jira hin argitanii qo'aadha viidiyoo keessatti hunda isaa xaragee qulqulleeffadheen jira kunoo gara gibbiitti dhufaan jira jechuudha. Isa kana ture lafichi hunda isaa xaragee qoshaashaa kaasee gatee dhufe jechuudha. Ka dura akka argitanitti argitaniirtu miti baala agamii akka lafa ture amma immoo kunoo akkasitti qulqullatee jira. Guyyaa boruu immoo yoon itti deebi'ee dhufu akkanatti na eegammoo deebi'ee jechuudha. Safuu. Argitanii jirtu guyyaa tokko oolee guyyaa tokkotti kunoo akkasitti akkas ta'ee nama eegaa waan hundumaaf iyyuu immoo obsa qabaachuun obsan aannan goromsaa dhuganii jedha Oromoon. Akkasuma immoo obsan warroomanii jedhu karaa baay'eetti qaba. Oromoon jechoota baay'ee qaba. Akkasiniin jira uummata qashtii akkasitti gaa waan hundumaa obsinee waan hundumaa gadi jennee keessa dabarra malee anumatu iyyuu immoo bulaa anumatu iyyuu immoo yaada kootiin adeemaa jechuun hin danda'amu. Akkuma dura isiniin jedhee tokkicha erga biyya abbaa ofiitirraa bahanii Garuu biyyi lafaa biyyuma lafaati. Biyyi lafaa biyyuma lafaati. Biyyuma ormaati. Nuuf biyya miti jechuudha. Biyyi keenya asii miti. Kan hundumti keenya iyyuu hin beekna jechuudha. Biyya lafaa kanarra akka keessumminnatii jiraannu. Kanaaf iyyuu immoo biyyi abbaa ofii biyyi itti dhalatanii fi biyyi immoo darabaa itti deemanii jiran tokko miti. Alaa kulli han rabbiin nu haa gargaaru waan hunduma keessatti isiniin jedha. Inni kun immoo tuutii jedhama. Isallee bishaan obaasii tanaan jechuudha. Hundasaa kan kunuunsu anumadha. Hojiin manaas hojiin alaas anuma eeggata jechuudha. Maatiin isaan ani bira jiru kun sarratanyaa biraa hin qabani anaan alatti. Anumatu hojjeta jechuudha waan hunduma isaatiiyyuu. Maaliifiin kaayyoodha akkuma dura isiniin jedhee kaayyoon biyyaa nu baastee gadi nu jechisiisti. Waan hundumaafuyyuu gadi nu jechisiisti. Argattus dhabdus jechuudha. Biyya kee gaafa jirtu amma fe'e qabaadhu. Garuu biyyaa baateetta miti qixuma warra kaanii jiraatta. Isa qabee isa dhabee biyyaa ba'es isa immoo qananiidhaan nan biyyaa ba'e nin jirallee jedhee hin yaadu. Yoo jiraaterree gituma tokko jechuudha lachinuyyuu. Maaliifin biyyuma ormaa jirra waan ta'eef hundi keenya iyyuu jechuudha. Kanaaf iyyuu kaayyonnii fi karoorri biyya abbaa keetiitii si baasee gadi jedhee si jechis jedhee si jiraachisa jechuudha yaa uummata qashtii. Dhiiga koo dhiiga keen makame yallisaan koo sirraa guutama ofii koon of ta'uu hin danda'u siif buluutu narraa eegama gammachuun koo hin ta'u guutuu hiddi koo sirraa hiikamnaanii garaan koos kokkolfee hin taphatu natti dukkanaa guyyaani madda nagaa kooti isa burqee gammachuudhaan ibsu fuula koo hin qaboonni abdii biiftuu gadi si qofa mana garaan koo.